Hojii faarfannaa kana keessatti bu'aa bahii baay'ee muuziqeessitoota istuudiyoo na wajjin hojjechaa turan hundumaa akka isin naa galateeffattan, akka isin naa eebbiftan hin barbaada. Nageenya keenya Waaqayyo eegee iddoo kanaan yoo ga'eyyuu, nageenya yeroo kanaa eeganii akka nuyi walabummaadhaan of dagannee akka nuyi waaqeffannuuf ala kana kan jiran, biyya kana keessa kan jiran, warra biyya kana bulchanis Waaqayyo haa eebbisu jechuun barbaada. Amma walii wajjiniin Waaqayyoon waaqeffanna. Haleluuyaa. Amma ani baay'ee abbaan cidhaa badaan nudduu jedhu yeroo mammaakanii. Inni maal godha? Utuma qammasee namaa kennu quufa. Kanaaf faarfattoota hedduu ani jaalladhu as jiru. Akkuma amma dubbatame, obboleessi keenya Kabaan Magarsaan, Paawuleen guutuun as jiru. Isaanis hin dhufu. Amma walii wajjin waaqeffannaa keenya itti fufna. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Harka keenya gara Waaqayyootti bal'ifanna. Si argachuun koo, yaa Gooftaa, waan hundumarra na caala. Si keessattan jireenya argee, siin eenyuuttan si madaala. Si argachuun koo, yaa Gooftaa, waan hundumarra na caala. Si keessattan jireenya argee, siin eenyuuttan si madaala. Gaarummaan kan kenna quubsaa ormattiin baruu danda'e, akkamittan si daagaddaa, si to'adha naga'e. Gaarummaan kan kenna quubsaa ormattiin baruu danda'e, akkamittan si daagaddaa, si to'adha naga'e. Nami'eeffachiiftee jireenya sinna shaakalsiise, anis si jaalladheen garaa koo sirrattan gaddise. Ammas ammas himmeen yaada, si malee oleen bulu, gargaaraa koo baaraa rakkinaa fuula kee wallaalu. Nami'eeffachiifteem jireenya sinna shaakalsiise, anis si jaalladheen garaa koo sirrattan gaddise. Ammas ammas himmeen yaada, si malee oleen bulu, gargaaraa koo baaraa rakkinaa fuula kee wallaalu. Si argachuun koo, yaa Gooftaa, waan hundumarra naa caala. Si keessaa tan jireenya argee, siin eenyuutan si madaala. Si argachuun koo, yaa Gooftaa, waan hundumarra naa caala. Si keessaa tan jireenya argee, siin eenyu. Gaarummaani kan gaana qubsaa ormattiin baruu danda'e, akkamittan si daagaddaa, si to'a. Gaarummaa, gaarummaa, gaarummaa ormattiin baruu danda'e, akkamittan si daagaddaa, si to'a danaan naga'e. Deddeebitee na haasofsiifta haalan keessa jiru. Gaddaaf dhiphina koo hirmaata san jirma guru. Ofii kootiin odeeyumutti yaadni koo na jeequ. Argeeraa si malee jireenyi dhibame achi siqu. Deddeebitee na haasofsiifta haalan keessa jiru. Gaddaaf dhiphina koo hirmaata san jirma guru. Ofii kootiin odeeyumutti yaadni koo na jeequ. Argeeraa si malee jireenya harka keenya bal'ifannee gara Waaqayyooti. Eessaa sakkaan dhufee, eessaa sakkaan jiru. Anaaf situ beeka eessa kan dhufee.